Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota qaroo miidiyaa oduu fi odeeffannoowwan keenya kan guyyaa har'aa qabannee dhiyaanneetiin jira. Oduu fi odeeffannoowwan keenya kan guyyaa har'aatiif isiniif qabanne keessaa oduu biyya keessaatiin yoo jalqabnu jalqaba irratti balaa tiraafikaa mudatee lubbuun namoota 11 olii iddoo tokkotti lubbuun darbuu yoo dhagahamu manni maree bakka bu'oota uummataa waliigaltee idilee 29ffaa bara hojii afuraffaa geggeessee labsiiwwan waliigaltee 4 kan raggaasiseedha. Oduu biyya alaatti yoo dabarru Doonaald J. Tiraamp biyyoota Arabaa keessaa biyyoota Galf kan daawwataa jiran yommuu ta'u, Saawud Arabiyaatti imaluudhaan marii isaa geggeessaatii kan inni jiru. Yeroo kanatti dhiheenya kana haasahamaa kan ture mootiin Kwaatar kennaa addaa Doonaald Tiraampiif kennuuf qopheeffateera jechuun oduuwwan garaagaraa dubbatamaatii kan isaan jiran. Oduu kanaa fi kanneen birootis qabanneetiin jirra kan isin biraan gennu ta'a. Hanga xumuraatti nu waliin tura. Turtii keessan keessatti qaroo miidiyaa warroonni hin michoomin laayik, sheer, sabiskiraayib gochuudhaan michuu akka taatanii fi waahillan keessaniifis akka qooddan asumaan isin affeera. Manni marichaa waliigalteewwan 4 raggaasisuun dhagahame. Manni maree bakka bu'oota uummataa walgahii idilee 29ffaa bara hojii isaa afuraffaa har'a geggeessee labsiiwwan waliigaltee 4 raggaasiseera jedhamee jira. Manni marichaa jalqaba irratti waliigaltee liqii yuuroo miiliyoona 11 fi 500,000 misoomaa magariisaa fi naannoof oolu mootummaa Xaaliyaanii waliin mallatteesse kan raggaasise yommuu ta'u, adeemsa baruu fi barsiisuu deeggaruu fi sagantaa tiraansfoormeeshinii waliigaltee liqii doolaara Ameerikaa miiliyoona 50 waldaa misoomaa idil addunyaa waliin mallatteesseetii jira. Dabalataanis waliigaltee koorporeeshinii faayinaansii Afrikaa hundeessuudhaaf mallattaa'ee fi waliigaltee geejjiba mootummaa Oostiriyaa Itoophiyaatti waliin kan mallatteessan ta'uunis dhagahameeti kan inni jiru. Kanumaan wal qabatee yeroo ammaa kana akeektonni garaagaraatis dubbii kanarratti barreessaa kan jiran yommuu ta'u, miidiyaa hawaasaa irratti dubbiin kun baay'ee ol ka'aatiin jira. Liqeen biyyoota garaagaraa hanga ammaatti kan hin kafalamne osoo baay'inaan jiru kun fudhatamuun ammoo dubbii ijoo ta'eeti kan inni jiru. Aanaa shanan dhugootti balaa tiraafikaa mudatee lubbuun namoota 11 akka darbe himame. Balaa kanaan guyyaa har'aa yoo xiqqaate hanga sa'aatii 8tti namoonni du'an 11 gahuu kan dubbatame yommuu ta'u, godina Harargee lixaa aanaa shanan dhugoo jedhamutti balaa tiraafikaa mudatee lubbuun namoota 11 akka darbe ibsamee jira. Balichi konkolaataan Ayisuuzuun magaalaa Waldaayaa irra namaa fi meeshaa walirratti fe'ee gara aanaa Masalaatti imalaa ture garagaluudhaan akka mudatee kan himan itti gaafatamaa waajjira kominikeeshinii godina Harargee lixaa obbo Faarid Yisaaq lubbuun namoota 11 darbuus kan dubbatan yommuu ta'u, akkasumas namoota 22 irraan qaamaa cimaan kan mudatee fi namoota 3 irraa immoo miidhaan salphaan akka mudate himaniiru. Akka ibsa sanirratti argannetti ka'umsi balicha kanaa humnaa ol fe'uu fi humnaa ol aariifachuu kan ta'es dubbataniiti kan isaan jiran. Itoophiyaan riiformii nageenya Afrikaa bahaa eegsisuu geggeessaa jiraachuun himame. Itoophiyaan riiformii biyyarra darbee nageenyaa fi tasgabbii naannawa Afrikaa bahaa eegsisuu dandeessisuu hojiirra oolchaa akka jirtu beeksifte. Kunis walgahii dhaabbilee tajaajila odeeffannoo fi nageenya biyyoota bahaa Afrikaa Itoophiyaa keessatti geggeeffamaa akka jiru kan ibsame yommuu ta'u, waldahicha irratti daayiriktarri ol'aanaan tajaajila odeeffannoo fi nageenya biyyaalessaa Ambaasaadar Redwaan Huseen naannoowwan baha Afrikaa waggoota 10 darbanitti rakkoon nageenya keessoo saamicha galaanaa, haleellaa saayibarii fi akkasumas daldala namaa fi qormaata kana fakkaatan mudachuun isaanii dubbatan. Itti dabaluunis Itoophiyaan biyyarra darbee naannichatti nageenya mirkaneessuuf riiformii gochaa akka jirtu dubbataniiru. Rakkoolee mudachaa jiran hiikuuf waliigalteen hojjetamaa akka jiruu fi waliigalteen hojjechuun akka barbaachisus dubbatan. Kana malees ejensiin odeeffannoo fi nageenya biyyaalessaa bara 2010 akka lakkoofsa Itoophiyaa irraa eegale akka dhaabbataatti humna namaa, teeknooloojii fi dandeettii haaromsa geggeessaa akka jiru dubbachuu isaanii dubbatameeti kan inni jiru. Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo keessatti lolaa bishaanii mudatee lubbuun namoota 100 olii darbuun qondaaltonni biyyattii himan. Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo keessatti rooba cimaa roobeen gandoota hedduu keessatti galaana uumuudhaan lubbuun namoota 100 ol du'uun biyya waraanaa fi buqqa'insa uummataatiin rakkataa jirtu keessatti taateen gaddisiisaan lammataa muldachuu qondaaltonni biyyattii himanii jiran. Lolaan bishaanii kun kan uumame rooba cimaa bulchiinsa Kiivuu kibbaa ganda Kasabaa Kamisaa hanga Jimaataa halkan walitti aansuudhaan roobeen akka ta'e qondaalli naannichaa dubbatee jira. Itti dabaluunis roobni cimaan kun hidha laga Kasabaa akka dhohu kan taasise yommuu ta'u, bishaan yaa'u kun dhagaa gurguddaa, mukkeen gurguddaa fi manneen dabalatee
waan karaa isaa irratti argate hunda fudhatee deemee jira jechuun dubbataniiru. Kanneen du'an baay'inaan namoota hedduu yoo ta'an, haa ta'u garuu hanga ammaatti daa'immanii fi manguddoota akkasumas dubartoonni akka keessatti baay'atan gabaasa kana keessatti eerameera. Namoonni 28 kan miidhaan irra gahee manneen gara 150 ta'anis barbadaa'aniitiin jiru. Hanga ammaatti namoota 100 ol lubbuun isaanii bahuu yoo mirkaneessan, gara fuulduraatti garuu duuti kun dabaluu akka danda'u xiinxaltoonni dubbataati kan isaan jiran. Bulchaan naannichaa Saamii Kaaloonii namni jedhamu akka himetti lolaa kana yoo xiqqaate namoota 104 hanga ammaatti kan du'an lakkoofne irra yoo jedhan gara fuulduraatti ni dabala jedhanii shakkii qabu. Ministeerri fayyaa bulchiinsa kibba Kiivuu kan dubbatan yommuu ta'u, gaazexaa biyyattii keessatti hojii irra jiru Associated Pressitti akka himetti lolaa kanaan hanqina tajaajilaa fi sarara bilbilaa akkasumas sarara ibsaa cufamuun hojii baraarsaa gaafachaa jiraachuu dubbatan. Balaan uumamaa akkanaa Rippaabilik Dimokiraatawaa Koongoo keessatti keessumaa tulluu qarqara galaanaa haroowwan gurguddoo biyyattii gara bahaatti argaman kanneen bosonni ciramuudhaan lafa duwwaa ta'an irratti baay'inaan yeroo garagaraatti mul'achuu dubbataatiin jiru. Akka lakkoofsa faranjootaatti bara 2011 bara 2028ttis lolaa bulchiinsa kibba Kiivuu keessatti hawaasa hedduu qarqara haroo Kiivuutti argaman kan barbadeesse lubbuu namoota 400 kan ta'an yeroo tokkotti kan galaafate ta'uun ammoo waanuma yaadatamudha. Ameerikaan nagaa eegdota Somaaliyaa keessa jiran akka deeggartuuf gamtaan Afrikaa irraa gaafii itti dhihaate kufaa taasifte. Ameerikaan ergama haaraa gamtaa Afrikaa Somaaliyaa keessatti dabalatee jiru yookaan yeroo ammaa kana qabatee jiruuf deeggarsa maallaqaa akka hin goone murteessuu ishee gabaafameeti kan inni jiru. Kanaan dura ministeerri dhimma alaa Maarko Ruubiyoo akka jedhetti Ameerikaan dantaa biyya alaa irratti osoo hin taane dantaa biyya ofii qofa irratti kan hundooftu waan ta'eef kana booda rakkoon biyyoota ollaa akkasumas biyyoota fagoo irratti mudate dhimma Ameerikaa miti jechuun isaanii kan yaadatamudha. Hooggantoonni ol'aanoon gamtaa Afrikaa Ameerikaan ergama kana akka deeggartu amansiisuudhaaf gara Washingtonitti imaluun kun himamu yommuu ta'u, hooggantoonni Ameerikaa garuu hojiin kun fashalaa'uu fi kutaan addaa hafee gahee isaa haa bahataa akka hin jirreef gaaficha isaan qabatanii dhufan kanas akka hin keessummeessine dubbataniiru. Ameerikaan torbee muraasa dura waa'ee ergama kanaa walgahii Kaampaalaatti taa'ame irratti jijjiiramni caasaa yoo godhamee fi biyyoonni biroo qixa gumaachan malee deeggarsa tokkollee akka isaanitti hin darbine himataniiti kan isaan jiran. Ergama gamtaa Afrikaa kanaan dura AMISOM Somaaliyaa keessatti liqii fi mindaa doolaara Ameerikaa miiliyoona 100 ol hin kaffalamin dabalatee hanqinni kan isa mudate yommuu ta'u, ergamni haaraan Al-Shabaabiin cimsuu fi deeggarsa dhaabuu irraa kan ka'e qormaanni hamaan akka isaan mudataa jiru yeroo garagaraatti gabaasni ka'aatii kan inni jiru. Oduu biraatiin dargaggeessi Abdii Afrikaati jedhamu bulchiinsa Kaapteen Ibrahim Traoreetiin durfamu miseensota gosa Fuulaanii jedhamaniin 100 ajjeesuun yakkamaa ta'uun himamaa jira. Dhaabbanni Human Rights Watch mootummaan hoogganaa waraana Ibrahim Traoree fi michoota isaa baatii sadaasaa keessa naannoo kibba dhihaa Burkina Faasoo magaalaa Soorenzoo jedhamu keessatti haleellaa bal'aa raawwateen yoo xiqqaate namoota nagahaa 130 ajjeesuun yakki himannaa irratti raawwateera. Haleellaa kanaan lammiileen nagahaa yookaan lammiileen qulqulluu jedhaman hedduun isaanii kan ajjeefaman bira darbee miseensonni garee xixiqqaa Fuulaanii jedhamanii yookaan gosa Fuulaanii jedhamanii miiliyoonaan lakkaa'aman qe'ee isaanii irraa buqqa'aniiti kan isaan jiran jechuun gabaasa kana keessatti eeraniiti kan isaan jiran. Gareen yookaan gosti Fuulaan jedhaman kun tikfattoota akkasumas horsiifattootaa fi warroota amantaa Islaamaa hordofan akka ta'e kan himamu yommuu ta'u, mootummaan ammoo hidhattoota Islaamaa yookaan kan yeroo garagaraatti shororkaadhaan himataman deeggaru jechuudhaan isaan irratti quba qabuun ammoo beekameera. Hooggantoonni gosoo garuu himannaa mootummaan irratti fedhu kana kan hin fudhanne yommuu ta'u, mootummaan waraanaa Burkina Faasoo kan Ibrahim Traoreetiin durfamu haleellaa hidhattoota Al-Qaayidaa fi ISIS kanneen biyyattii keessatti 40% to'atanii argaman raawwatamuu akka dhaabu irra deddeebiin waadaa seenus ajjechaa namoota qulqulluu itti fufee jira jechuudhaan komiin biyyoota lixaarraa irratti reebamaati kan jiru. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald J. Tiraamp daawwannaa isaaniitiin ammas galoo galaanaatiif dursa kennamee achi imalanii jiran. Pirezidaantiin Ameerikaa tokko biyya alaa imala isaa jalqabaatiif eessa gochuudhaaf filachuun murtee barbaachisaa ta'edha jedhamee beekama. Yeroo baay'ee immoo akka qajeelfama dursa imaammata alaatti kan fudhatamu yommuu ta'u,
Caamsaa bara 2017 keessa Doonaald J. Tiraamp duudhaa pirezidaantota Ameerikaa ammayyaa kanneen akka idileetti dursanii Kaanaadaa, Meeksikoo yookaan Awurooppaa daawwachuu filatu cabsanii biyyoota biraa daawwachuun isaanii kan yaadatamudha. Sana gochuu irraa imala jalqabaa marsaa pirezidaantummaa jalqabaatiin biyya qabeenyaan boba'aadhaan badhaate Saa'ud Arabiyaa daawwachuu filatan. Ammas erga gara Waayit Haawusitti yeroo lammaffaatiif deebi'anii yeroo kanaaf aangoo qabatanii booda Doonaald Tiraamp torbee kana caamsaa 13 hanga 16 biyya galoo galaanaa kan jedhamtu tanatti imaluuf jedhan. Akka duraan baranitti Saa'ud Arabiyaa, Qaatar, Yuunaayitid Arab Emirates fi biyyoota galoo galaanaa kana filachuun Tiraamp marsaa lammaffaa isaaniitiin daawwannaa biyya alaa kan jalqabaa ta'uu qaba ture jedhamaa jira. Garuu ji'a darbe sirna awwaalchaa Paappaasii Firaansis irratti hirmaachuudhaaf gara Vaatikaanitti kan imalan yommuu ta'u, haa ta'u garuu daawwannaadhaaf akka hin taane awwaalchaaf akka ta'e himamaati kan inni jiru. Tiraamp ammas naannoo galoo galaanaa keessatti mallattoo jalqabaa kaahuu filatanii kan jiranii fi kunis yaada qaban irratti hubannoo tokko nuuf kennuu danda'a jechuudha warroonni isa qeeqanii fi warroonni isa deeggaranis ilaalcha tokko qabatanii jiru. Tiraamp hooggantoota galoo galaanaa waliin hariiroo cimaa horachuudhaan bu'aa siyaasaa fi dinagdee guddaa akka argamsiisuu kan hubatan fakkaataa jira. Sababa dhiibbaa naannoo fi addunyaa akkasumas dandeettii investimentii guddaa biyyoonni kunneen gara Ameerikaatti geessuudhaaf qaban hubachuun hin oolle jedhamuun yoo dubbataman, qorataan Oomaan dhimma galoo galaanaa irratti beekamtii guddaa qaban Piroofeesar Abdullaahi Baaboon dubbateetii kan inni jiru. Sababoonni Doonaald Tiraamp kana daawwachaa jiraniif tokko sababa galaanaa fi sababa waraanaa akkasumas sababoota birootis ta'uu danda'a jechuun xiinxaltoonni kunniin lafa kaahaa kan jiran yommuu ta'u, Tiraamp karoora isaa jalqabaa baatii gurraandhalaa keessa yeroo beeksisanitti biyyoota Arabaa dureeyyii waliin waliigaltee dinagdee uumuun hojii ijoo keenya ta'a jechuun dubbataati kan isaan turan. Inumaayyuu Doonaald Tiraamp akkuma aangootti dhufeen ifa kan godhe qabeenya Ameerikaa guddisuu, biyyattii deebisnee ni ijaarra maqaa jedhuun dhaadannoo qabaniin kan biyyattii bulchaa jiran yommuu ta'u, yeroo garagaraatti deeggarsa biyyoota alaa kan kutanii fi keessaahuu deeggarsa Ameerikaan biyyoota birootiif gootu guutumaan guututti adda kutuudhaan qabeenya Ameerikaa irra caalaa guddisuuf kan isaan karoorfatanidha. Murtoon isaan biyyoota Arabaa daawwachuu kun kan murteeffame ammoo erga dhaabbilee Ameerikaa, Saa'ud Arabiyaa fi bakkeewwan biroo baha giddu galeessaa keessatti meeshaalee hojjechuudhaaf deeman waliin waliigalteen doolaara Ameerikaa biiliyoona 100 lakkaa'amu waadaa galaniif galamee booda jechuunis dubbatamaatii kan jiru. Biyyoonni galoo galaanaa kun kuusaa maallaqaa fandiiwwan qabeenya biyyaa fi dandeettii investimentii bal'aa qabaniin dinagdee addunyaa keessatti gaheen isaan yeroo ammaa kana qaban baay'ee olaanaadha. Tiraamp rakkoo dinagdee biyyattii keessatti mul'atu hubachuudhaan faayidaa hariiroo biyyoota galoo galaanaa dureeyyii ta'an waliin qabaachuu hubatanii kan itti dabalamanidha. Bara 2017 akka lakkoofsa Girigooriyaatti Doonaald Tiraamp gurgurtaa meeshaalee waraanaa doolaara Ameerikaa biiliyoona 110 tilmaamaman dabalatee waliigalteewwan doolaara Ameerikaa biiliyoona 450 ol baasantti ol guddiseetii kan inni jiru. Yeroo kanatti waliigalteewwan bu'aa guddaa argamsiisan waadaa galuudhaan mata duree oduu ta'aa kan turan yommuu ta'u, investimentii hanga doolaara tiriliyoona 1 Saa'ud Arabiyaa irraa gara biyya isaaniitti argachuuf abdataa akka jiranis dubbatamaatii kan inni jiru. Dabalataanis Waayit Haawus Yuunaayitid Arab Emirates waggoota 10 keessatti karoora investimentii doolaara Ameerikaa tiriliyoona 1.4 Ameerikaa keessatti raawwachuudhaaf waadaa galteerti. Doonaald Tiraamp imala kanaan bu'aa hatattamaa argamsiisuu akka barbaadan xiinxallaan Washington bu'uureffatanii dhimma baha giddu galeessaa fi Ameerikaa irratti hubannoo addaa qaban dubbii kana miidiyaalee gurguddoo irrattis qabatanii bahaniiti kan isaan jiran. Pirezidaantiin Ameerikaa waadaa investimentii guddaa sana keessattuu waliigalteewwan waraanaa dafee hojii irra akka oolfaman gochuu barbaadu, kanas ragaa milkaa'ina imaammata daldalaa biyyoota biroo wajjin qabanii dhiyeessuu danda'u jechuun dubbatamaatii kan inni jiru. Karoorri waraanaa Gaazaan boodaa fi dhimmi Iraan waliin hin xumuramne imaammata alaa Ameerikaa keessatti tarree hojiiwwan manaa hojjetamuu qaban keessaa sadarkaa ol aanaa irratti kan jiru yommuu ta'u, michoonni galoo galaanaa kunneenis lamaan isaaniiyyuu kana ni fayyadu jechuun dubbatu. Tiraamp guyyoota jalqabaa aangoo isaa haaraa irratti biyyi isaa Gaazaa gara riivara bahaa yookaan giddugaleessaatti jijjiiruudhaaf dhuunfachuuf akkasumas iddoowwan riil isteetii garaagaraa fi bashannanaa gochuudhaaf karoorfachuun isaanii addunyaa guutuu mufachiisee ture. Yaadni isaa kunis namoota daangaa sana keessa jiraatan yoo xiqqaate namoota miiliyoona 2.1 caalan achi keessaa baasanii biyyoota ollaa keessa qubachiisuu kan karoorfatanidha. Karoorri kun addunyaa guututti bal'inaan kan balaaleffatame yommuu ta'u, filannoo Arabaa waraanaan booda Gaazaa deebisanii ijaaruudhaaf gargaaru jedhus
Ameerikaa fi Israa'el fudhatama dhabsiisaniiti kan isaan turan. Imala kana irratti garuu Doonaald Tiraamp naannoo waraanaan miidhamte kana keessatti tattaaffii deebisanii ijaaruu kamiifiyyuu biyyoota galoo galaanaa irraa mallaqa barbaaduu hin oolan jechuun shakkiin piroofeesaroonnii fi xiinxaltoonni garaagaraa kaahaa jiran ammoo ifa godheetii kan inni jiru. Kunis kaayyoo isaanii kanneen duraanuu keessatti hirmaatanidha. Kwaatar biyya buufanni xiyyaaraa guddaa Ameerikaa baha giddugaleessaa keessatti qabdu kan argamtu waliigaltee jireenyaa booji'amtoonni gadi lakkisiisuu fi dhukaasa dhaabuu Israa'elii fi Hamaas gidduutti mirkaneessuu keessatti biyya gahee olaanaa taphataa jirtuu fi taphataa turtedha. Akka xiinxaltoonni yeroo ammaa kana kaahaa jiranitti carraan Doonaald Tiraamp garas imaluuf qabu keessaa tokko carraa Saa'udii fi Israa'el walitti firoomsuu yookaan walitti araarsuu kan jedhus ni jira. Tiraamp bara aangoo isaa jalqabaa keessatti waliigalteewwan idileessuu Israa'elii fi biyyoota Arabaa afur keessaa Yuunaayitid Arab Emirates, Bahariin, Morookoo fi Suudaan gidduutti taasifameen gidduu seenuudhaan boqonnaa seena qabeessa galmeessaniiti kan isaan jiran. Walwaraanni biyya keessaa Suudaan keessaa adeemsa kana addaan kan kute haa ta'u malee biyyoonni sadan hafan garuu biyyoota Arabaa Israa'el waliin hariiroo dippiloomaasii qaban qofaa ta'uu isaanii Masrii fi Joordaan walitti makaniiti kan isaan jiran. Addunyaa Arabaa fi Islaamaa keessatti adda duree ijoo kan taate Saa'ud Arabiyaan hanga ammaatti Israa'eliif beekamtii sirnaa osoo hin kennin hafteetii kan isheen jirtu. Qondaalli sadarkaa ol'aanaa Saa'udii tokko bara darbee akka himetti Hamaas onkololeessa 7 bara 2023 haleellaa lubbuu namootaa galaafatu Israa'el irratti raawwachuu isaatiin dura waliigaltee dhihaatanii turan jechuun dubbateetiin ture. Haa ta'u malee Tiraamp dhiheenya kana erga Saa'uditti akka haal duree waliigalaatti mootummaa walabaa Filisxeem akka hundeeffamu gaafachuu dhiisuu dandeessi jechuudhaan yaada dhiheessaniin booda biyyattiin kana malee hariiroo dippiloomaasii Israa'el waliin akka hin ijaarre yookaan akka hin jiraanne irra deddeebitee dubbataatii kan isheen turte. Doonaald Tiraamp turtii isaa galoo galaanaa kana keessatti daawwataniif yoo xiqqaatee guyyoota 3 akka achi keessa turan odeeffannoon garaagaraa bahaa kan jiru yommuu ta'u odeeffannoo kanaan wal qabatee ammoo mootii Kwaatar irraa kennaa addaa akka isaan eeggatus dubbatamaatii kan inni jiru. Kennaan addaa kun xayyaara guddaa akka addunyaatti gatiin isaa yoo xiqqaatee doolaara Ameerikaa biiliyoona 400 caalu kan isaaf kennamu jechuudhaan yeroo garaagaraatti oduun dhokattee baatu hedduun dubbatamaatii kan inni jirtu. Kanumaafuu akka daawwannaan kun xumurameen waanuma waliin ilaallu ta'a.